Dhugaa Waaqayyoo naa galte. Taazzabee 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 naa galte yaa Oromoo. Yaa Oromoo. Namichi masii shaayidaa qabarsiise suni kan masqalii irraa kute suni masqalii irraa fudhee maal jedhee beektu? Nuti amantaa namaan qeeqnu, masqalii kana warri barbaadda fudhadhaadha jedhe. This is the first Muslim. Dhugaa Waaqayyo. This is the ilma Muslim. Bint yani maal jedhu afaan Arabiffaatiin dhiira. Hayda boy kabaay Muslim. Wahad number. Warri kaleessa kiristaana taatanii haqa musliima taatanii qaaraa nyaattu. Ishii qaaraa nyaattu. Maal achitti nyaattu? Warri kaleessa musliima ta'e nagumaan taa'a. Qura'aan ofii qara'ee nagumaan nu wajjin hin tasmaamma'ee gabaa nurraa bitatee wal jaaladhee fiqiriin jiraanna. Isinti warri kaleessa musliima taatan tuni maal taatan, maal akkana isin godha biyya maaloo? Maaluma takkatti حبيبتي يا بنتي ياستر ده كريستال اليوم مسلم بكبرش كبرية حبيبتي، روحي صلي وقرآن قرآن افتحي شوفي داكل ما قالج، قولي هيدا حق مريم، قولي حق Jesus ما قالج. حبيبتي سيري اقرأي هي بيانا قرآن خد ما تاسا مجايو كان رب ما قرأت كنت. Jarri kun sadeen amma eengadda kiristaana turan, har'a immoo musliima ta'anii ture. Waa balbala TikTokii banatanii waa'uma kiristaana taasawu. እቺ ልጅ ከትላንትና ጀምራ ተወለደች ቀን ጀምራ አባቷም አጎቷም አክስቷም ሁሉም ቤተሰቧ ሙስሊም ያሳድጋት ሙስሊም አንደኛ first number one ናት። እቺ ከተወለደች ጀምራ ሙስሊም ናት። የክርስቲያን ሰው አትሰድብም። የመጽሐፍ ቅዱስ ነገር አታወራም። የማርያም ነገር አታወራም። ليش አታወራም? አታቅማ። እምነቷ ብቻ ነው ውስጧ ያለው። እቺስ yesterday ክርስቲያን اليوم مسلم بتكلمي أنا ما تسكتي يا حبيبتي، اسكتي، تبين ريال كدي، اسكتي يا حبيبتي، شو بلاك تكلمين عنا؟ انزلي عني حبيبتي، ما كلمناش انا حبيبتي، شو بلاك انت ታክሊን ቃራ ቃራ በላሽ እንዴ? እምነትሽ ከቀየርሽ እዛ ስትሄጂ ቃራ ነው የሚያስበላሽ እንዴ? ሸይዳ ያስይዘሽ ሰውዬ ራሱ መስቀላችን በክብር የሚወስደው ሰው ብሎ በአደባባይ ነገር። አንቺስ ምን ነው እንደዚህ ያደረገሽ? ቅጥሽ ውስጥ ነው የሚተጨመሩልሽ። የሙስሊም ጦስ ቢና ትላንትና ክርስቲያን ዛሬ ሙስሊም ረኤ አላህ ያክት ኮተላታት እንቱ። Jira jirtu hordoftoota sagalee tanaa, nagaa kootii, lafa jirtanitti nagaan isiniif haa baay'atu. Har'as viidiyoo baay'ee faayidaa qabu. Jaalala keessatti shamarroota maaltu isaan tuffachiisuu danda'a yookiin immoo dhiirri tokko akka isaan tuffatu kan taasisu amaloota waliin ilaallu ta'a jechuudha. Kanaaf viidiyoo kana attentioniidhaan dhaggeeffachuun isin barbaachisaa. Dhaggeeffachuu qofa miti, hojiirra oolchuun immoo baay'ee isin barbaachisa jechuudha. Kanaaf hundumti keessan attentioniidhaan haga dhumaatti dhaggeeffachuu qabdu. Erga dhaggeeffattanii booda immoo hojiirra oolchuuf ammuma kaastanii ofii keessaniif qopheessuu qabdu jechuudha. Kanaaf yeroo hundumaa dhaggeeffatanii darbuu otoo hin taane, viidiyoo kun nu fayyada yookiin immoo dhugumadha ta'uu danda'a jettanii itti amantu yoo taatan hojiirra oolchuu hin dagatinaa. Kanaaf of qopheessuun, of sirreessuun, jaalala keessattis haa ta'u gaa'ela keessatti of ijaaruun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Yoo kana ta'uu baate garuu yeroo keessan gubuu, umurii keessan gubuudha jechuudha wanti isin quunnamu. Kanaaf wanta dhaggeeffattan tokko hojiirra oolchuuf dhama'uu qabdu. Kanaan alatti dhaggeeffachuun keessan faayidaa hin qabu jechuudha. Kanaaf hojiirra oolchuun, jijjiirama arguun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Kanaaf gara viidiyoo kootti utuu hin darbiin dura warri chaanaalii kanaaf haarawaa taatan subscribe gochuu hin dagatinaa. Akkuma kana immoo viidiyoon dafee dafee akkasiin ga'uuf mallattoo bilbilaa subscribeii fuuldura jirtu sana tuquu hin dagatinaa. Gara viidiyoo koottan isin dabarsaa, turti gaarii. Inni jalqabaa shamarroota tokko jaalala keessatti yookiin immoo relationshipii tokko keessatti akka ishee tuffatu kan taasisu yookiin immoo kan ishee tuffachiisu maalidha jennee yoo itti yaadne, jalqaba irratti kan nuti ilaallu namni maal taate, maaltu ishee tuqe, mucaan fayyaa miti haga siin jedhanitti waa'ee kee nama hundumaaf ifa gochuu yookiin immoo deeply waa'ee kee namni akka beeku eeyyamuu jechuudha. Kun immoo jaalala qofa irratti otoo hin taane hiriyoota kee biraa birattis waa'ee kee namni sa'aatii tokko keessatti akka beeku gochuu jechuudha. Kanaaf nama tokko wal bartanii waa'ee keessan ibsuufiif yookiin waa'ee keessan akka inni beeku gochuuf. Yeroo yeroodhaan step stepiidhaan bira gahuun yookiin waa'ee kee beekuun ni danda'ama. Haa ta'uutii malee, yeroodhuma tokkoon waa'ee keessan gadi jigsitanii namatti haasoftu taanaan, inni kun isin tuffachiisuu danda'a jechuudha. Odeessituu nama gatii hin qabne isiniin jechisiisuu danda'a jechuudha. Caalumayyuu immoo jaalala keessatti yookiin hiriyyaa keessan jaallattan tokko biratti gaafa waa'ee keessan ibsitan yookiin immoo ofii keessan namni tokko waa'ee keessan akka beeku gootan, waan hunduma isaa gadi jigsitanii haasa'uu hin qabdan. Jireenya kee keessatti kan inni beekuu qabu, kan barbaachisu, kan hin barbaachisnes jiraachuu waan danda'uuf, kan inni si gaafate, kan inni si hin gaafannes callisteema haasa'uu hin qabdu. Yoo dandeessan wanta gaafatamtan qofaaf suuta hidhaatti salphisaatti deebii itti kennuu qabdu malee, waan gaafatamtanis waan hin gaafatamnes gadi jigsitanii haasa'uun waa'ee keessan, inni kun akka isin tuffatu yookiin namoonni kamillee akka isin tuffatan, akka isin salphisan taasisaa jechuudha. Yoo kana ta'uu baate, ani nama akkanaati, ani nama kana qabudha, nama kana gochuu danda'udha, waan akkanaa hin jaalladhu, wanta jiruuf wanta hin jirre hundumaa yoo gadi baastee haasofte, odeessituu nama gatii hin qabne sin jechisiisuu danda'a jechaadha. Nama oduu jaallattu sin jechisiisuu danda'a. Namni maaltu isheetu, maal taateet, fayyaa miti hamma siin jedhutti waa'ee kee gadi baastee haasa'uun sirrii miti jechuudha. Kana qofa miti, shamarroonni tokko tokko waa'ee keessan irra dabartanii waa'ee maatii keessaniillee kan haasoftan jiraachuu danda'a. Waa'ee hiriyaa keessan duriillee kan haasoftan jiraachuu danda'a. Hiriyyaan koo durii bareedaa ture, hiriyyaan koo durii qabeenya akkanaa qaba ture, hiriyyaan koo durii akka kana naa godha ture, abbaan koo akkasidha, haati koo akkasidha, ani qabeenya akkasiin qaba, ani confidence akkasiin qaba jettanii waa'ee keessan haasa'uun namoota fuulduratti isin tuffachiisa jechuudha. Caalumayyuu jaalala keessatti barbaachisaa miti jechuudha. Namni tokko gaafa sitti siqu waa'ee kee deeply beekuu danda'a. Amala kee, maal akka jaallattu, maal akka jibbitu, maal gochuu akka dandeessu, dandeettiin kee akkam akka ta'e gaafa sitti siqu beekuu ni danda'a. Haa ta'uyyuu malee, waa'ee kee deeply gadi jigsitee haasa'uun, inni kun jaalala keessatti caalumayyuu akka ati tuffatamtu yookiin immoo salphoo nama si jechisiisuu danda'a jechuudha. Kanaaf waa'ee keessan gaafa namaa ibsitan, waan gootan, waan dubbattan, waan jettan hundumaa of eeggannoodhaan irraa hambiftanii haasa'uun barbaachisaadha jechuudha. Inni kan biraa dhiibbaa jechootaati. Dhiibbaa jechootaa yeroo isiniin jedhutti, jechoota namoota irratti dhiibbaa fiduu danda'an, arrabsoo, hamii kan reebicha caala namoota dhukkubsuu kan danda'an irraa of qusachuu jechuudha. Wantoota akkasii keessatti yeroo tokko tokko namoonni uleedhaan yoo isin rukutan isinii wayya. Jechoonni akka kanaa, jechoonni wordii hin taane, namoota irratti jechoota lafee namaa cabsan kan darbatan, isaan kun dhukkubbii cimaa nama keessatti uumu jechaadha. Sababiin isaayyuu jechoonni hin taane yookiin wordonni namootatti dhukkubbii fidan keessa namaati kan isaan cabsan, laphee namaati kan isaan cabsan, namoota kan isaan gaddisiisan. Kanaaf jechoota akkasii kanarraa, jechoota namootarraa hin eegamne irraa haasawuu irraa of qusachuun baay'ee barbaachisaadha. Caalumayyuu jaalalleewwan keessan gidduutti yookiin jaalala keessan gidduutti. Yoo kana ta'uu baate, yeroo kamillee namoota jaallattan yookiin hiriyyaa keessan bira taatanii namoota biraa hin arrabsitu taanaan, namoota biraa hin tuffattu taanaan, jechoota hin taane hin darbattu taanaan, inni kun sammuu isin qabdaniif dandeettii isin qabdan, bilchina sammuu keessanii ibsa jechuudha. Hammam akka isin beekumsa qabdan yookiin hammam akka isin namootaaf respect qabdan yookiin namootatti gatii kennitan isin akka tilmaaman taasisa jechuudha. Kanaaf jechoota hin taane, wordota hin taane, jecha dhala namaarraa hin eegamne haasawaa jaalalleen koo na jaallata, hiriyyoonni koo na jaallatu jechuun, inni kun sobadha jechuudha. Kanaaf yeroo hundumaa shamarroonni jecha keessan irraa, jechoota wanta namoota ciiggaasisan irraa of qusachuun baay'ee barbaachisaadha. Ani namoota nan jaalladha, ani namootaaf kabaja nan qaba, inni kun waan biraati. Nama tokko yoo jaallatte yookiin yoo kabajje, arraba keetiinis kabajuun baay'ee barbaachisaadha jechaadha. Arraba keetiin isa hamachaa yookiin isa arrabsaa isa bira yeroo geessu garuu, nan jaalladha, afaan kootu haasa'a malee garaan koo homaa hin qabu jechuun, inni kun dogoggoradha jechuudha. Kanaaf wanta gootan hundumaa, kabaja isin laattan hundumaa arraba keessaniinis kabaja laachuun barbaachisaadha jechaadha. Caalumayyuu shamarroonni jaalallee keessan bira taatanii yookiin nama jaallattan tokko waliin taatanii arraba keessan eeggachuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Har'a salphaa kan isinitti fakkaatu, arrabni ammumaa kaastanii leenjisuu yoo baattan, amala kana dhiisuu yoo baattan, babal'achaa deema. Wanti kun sirratti guddachaa deema jechaadha. Ofirratti dagaagsaa dhufta jechuudha. Ammumaa kaastee yoo of amansiisuu dadhabde, ammumaa kaaftee yoo of eeggannoo gochuu dadhabde, wanti kun guddachaa baay'achaa dhufa jechuudha. Bishaan tokko haayilaandiitti waraabaa jirtu yoo taatan, boo'ambaa bantanii haayilaandii jala keessanii, haayilaandiin sun yoo guute, boo'ambaa sana hin cuftan taanaan, haayilaandii sanarra darbee lafarra yaa'uu danda'a. Haayilaandii sana irra bahee iddoo biraas ga'uu ni danda'a jechuudha bishaan kun. Arrabni. Hamiin akkuma kanadha. Hiriyoota kee irra darbitee, maatii kee irra darbitee namoota biraan ga'uu ni dandeessa. Akkuma bishaan sanaa baay'achuu, babal'achuu ni danda'a jechuudha. Kanaaf har'umaa kaasteet of eeggannoo gochuu qabda. Of qusachuu qabda jechuudha. Gara hiriyoota keetti, gara maatii keetti utuu hin babal'atin. Kanaaf wanta akkasii kana shamarroonni sirriitti addaabdi gochuu qabdu. Of leenjisuu qabdu. Kanaaf wantoonni akkasii kun gadi isin buusuu danda'u. Mirga keessanittis bu'uu danda'u jechuudha. Wantoota akkasiirraa fagaachuun, dhaabuun, achuma irratti dhiisanii deemuun barbaachisaadha. Anni kabiraa wantoota milkeessuu barbaaddan yookiin wantoota galma geessuu barbaaddan, wantoota pilaanii gootan, wantoota calqabdanii jirtan sababa jaalalaatiif yookiin sababa jaalallee baafattaniif adda kutuun barbaachisaa miti. Kana yeroon isiniin jedhutti jaalala keessan adda kutuu yookiin jaalala keessan dhaabuu qabdu otoo hin taane, wanta karoorfattan tokko, wanta itti dhamaatan tokko, wanta galma ga'uuf yaaddan tokko sababa jaalalaatiif yookiin sababa isa argatteef utuu hin milkeessiin yookiin utuu galma hin ga'iin dhaabuun, inni kun jaalala keessatti akka ati tuffatamtu yookiin akka ati gatii hin qabne si agarsiisa jechuudha. Caalumayyuu shamarroonni wanta ani isin gorsu, shamarroonni akkamii? Shamarroonni dhiira arrabsan, dhiira tuffatan, shamarroonni ori'an, akkuma kana shamarroonni dhiira argaasaa jibbitan, isin jireenya keessaniif gorsa guddaa, barsiisa guddaa isin barbaachisa. Kana yeroon isiniin jedhutti isin jireenyi keessan akka dammatti tisiisa naqee jireenya keessan burjaajessitanii, kun isiniif nageenya keessan miti. Namni tokko jaalala jalqabuun kanuma jirudha. Namni tokko nama tokkoof barbaachisaadha. Isin dhiira arrabsuun, dhiira jibbuun, dhiira tuffachuun kun jireenya keessaniif haga dhumaatti isin deemsisuu hin danda'u. Akka isin tuffatamtan namoota biratti yookiin immoo akka isin jibbamtan isin taasisa jechuudha. Dhiira tokko baastanii afaan keessan keessaa hin arrabsitu taanaan, dhiira tokko hin jibbitu taanaan, namoonni naannoo keessanii yookiin shamarrootumti biraallee akka isin jibban yookiin akka isin tuffatan taasisa jechuudha. Dhiira akka diina keetti kan laaltu akkamitti jaalala eegaluu dandeessa? Akkamitti jireenya kee irratti waa'ee jaalalaa yaaduu dandeessa? Waa'ee jireenyaa yaaduu dandeessa? Jireenyi kee suphamuu hin danda'u wantoota akkasiin goota taanaan. Kanaaf shamarroonni akkasii sirriitti itti yaaduun baay'ee barbaachisaadha isiniif. Wantichi isin keessatti akka hin guddanne, wantichi isin keessatti akka hin dagaagne ammumaa kaastanii hojiirra oolchuun barbaachisaadha. Kun immoo akkuma dursa isinitti hime, haayilaandii tokko bishaan itti waraabaa jirtu yoo taatan, bishaan sana bu'aan baasan hin cuftan taanaan, haayilaandii sanarra bahee lafallee haayilaandii sanallee akka inni jiisuu danda'udha. Akkuma kana hiriyoota keetti daddabarsuu dandeessa amala kana. Amala akkasii kana shamarroonni qabdan hiriyoota keessanitti gaafa ati dhiira tokko tuffattu, gaafa ati dhiira tokko jibbitu, maaliif gaafa siin jettu, gaafa sababa isaa itti himtu, isheenis jibbaa dhufti. Isheenis si fakkaachaa dhufti. Kanaaf hiriyoota keetti, maatii keetti utuu hin daddabarsiin amala akkasii kana of keessaa balleessuun baay'ee barbaachisaadha. Inni kun akka ati kabajamtu yookiin akka ati jaalatamtu, namoota fuuldurattis fudhatama akka argattu si taasisa jechuudha. Anni kabiraa jaalala keessatti isin tuffachiisu yookiin akka isin tuffatamtan kan isin taasisu, caalumayyuu jaalallee keessan waliin jaalala jalqabdanii akka inni isin tuffatu kan taasisu keessaa inni bu'urri inni yeroo hundumaa sitti balleessee ati dhiifama gaafachuudha. Balleessaa balleessa, akka ati dhiifama gaafattu immoo godha. Indirectly balleessaan kan kee taasise jechaadha. Shamarroonni akkasii maaliif walitti buutu? Walitti buutanii booda akka ati abaabbaltee, sossobdee, deebistee xuuxxoo itti kennitee akka ati isa araarfachuu dandeessu namni kun dursa saayikooloojii practice gochaa tureera. Sirriitti beeka akka ati isa kadhattu. Kanaaf shamarroonni decision akkanaa irratti yookiin murtoo akkanaa irratti yoo inni balleesse balleessiteetta jechuun sodaatina. Hin sodaattu taanaan akka isin tuffatamtan ni taasisa jechaadha. Yoo inni balleesse, yoo inni dogoggore, dogoggorteetta, balleessiteetta, kun balleessaa keeti, kun dogoggora keeti jettanii amansiisuu yaaluu qabdu. Akka inni sirreessu godhaa. Akka daa'imaa sossobuun, xuuxxootti kennuun, waliin boohuun sirrii miti. Inni kun jaalalli keessan akka inni guddatu, akka inni dagaagu, gaa'ilatti akka isin geessu hin taasisu. Yoo kana ta'uu baate, yeroo hundumaa inni balleessee atin sossobda, dhiifama gaafatta taanaan, inni kun jireenya keetiif homaa gatii hin qabu jechuudha. Hiikkaa waan tokkollee sii kennuu hin danda'u. Yoo kana ta'uu baate, nama guddaa kana, nama areeda baase, nama aarrii baase kana akkamitti akka daa'imaatti sossobdu? Yeroo hundumaa akkamitti akka daa'imaatti xuuxxoo itti kennitu? Nama guddaa hamma kana gahu. Wanta akkasii dhiira barsiisuun, wanta akkasii jaalala keessatti mi'eeffachiisuun sirrii miti jechuudha. Akka isin tuffatu taasisa jechaadha. Viidiyoon koo yoo isinitti tole share gochuu hin dagatina shamarroota biraafis. Viidiyoo biraatiin hanga walitti deebinutti turtii.